kabajamtoota arafeetu jirra jirtu isiniin jenne harka fuune akkam isin nagaa qabdu ijoollee Oromoo hundi keessanuu isiniin jenna. Kanaaf itti aansuudhaan arra maal qabannee dhufnee bahartuu iddoo ati jiru ndufa baraaree nindufa baraaree ati nuti kottu biseeni anaatti fakkaa walitti araaramuun hedduu takka namatti toluu jechuudha. Kanaaf ani ballee isaan kiyyaa jee viidiyoo takka kaleessa isinii waraabeetiin ture. Kanaaf bahartuu heeyyamee jira jechuudha. Haati Hamzaa deebuun ashama harka fuune isinii jennee jira. Hedduu takka gammannee jirra. Ijoolleen Oromoo hundi keessanuu baga gammaddan isiniin jenna. Kanaaf bahartuu heeyyamee akkasitti haadha manaa isaa manatti deebisuun hedduu namatti tolaa jechuudha. Kanaaf ijoolleen Oromoo hundi keessanuu baga gammaddanii isiniin jennee ture. Itti aansuudhaan haati Hamzaatillee yookaan Fatiyaan baga gammaddee siin jenna kaaye baarilleen akkasuma ni gammadde jeetii yaada. Innilleen garuu miidhaa biraa irratti yaaduudhaaf hin yaadne nutilleen viidiyoo isaa loltu yookaan isaatti saaruu qabantu takka isinii gadhiifnee ture. Kanaaf asumaanuu waan bahartuuf jedhu waliin haa ilaallu. Waan bareeda na gaafatte Fatiyaarraa akka jaartii takkaatti akka haadha manaa takkaatti wanni takka taniin dhabeen jirtu wanni Fatiyaarraa irratee hin jirtu numaan beeka dhiirti takka akka gabbaatee fuutu yoo haadha manaarraa waa irrata. Itti aansuudhaan jechuudha akkasumas baharirree garaa hin jabaatu gara jabeenyummaan isaa isarra hin turre waan ta'eef hedduu takka namatti tolaa jechuudha. Waan inni jiru waliin dhageenye jirra waan ta'eef kanaaf jechuudha ganaafillee bahar waan akkanaa hin hojjetini haadha ilmaanii erga ilmaan keessatti deebifte hedduu takka galatoomii viidiyoo tana dura isiniifinirraa illee laaltee turte. Itti aansuudhaan immoo akkasuma akka isii manatti deebifteen akkamitti akka agarte gaaffii si gaafachuu barbaanne jechuudha. Akkamitti akka agarte eeysaa akka fidde jechuudha. Haadha manaa keetii haadha ijoollee keessatti deebifte ganaa gocha akkanaa hin hojjetin jechuudha. Gochi kanaa kun gocha suukanneessaadha. Lammaffaa waan akkanaa hin hojjetin siin jenna. Bahar ilmoo hayyuuti baga deebisee jechuudha. Hedduu takka si faarsinaa si jaalanna. Kanaaf waan akkanaa ganaa ittiin deebiini haadha Hamzaa gocha akkanaa ganaa irratti hin hojjetin siin jenna. Asumaan waan bahar ja'ullee dhageenye turre akkasumas immoo waan gartee ganaa khayrii isaanirraa dhageenyu barbaanna malee wal dhabiinsa isaanii hin barbaannu jechuudha. Bahar fuudhus yoo dhiises waan fedhe yoo godhes jechuudha. Akka amantaa keenyatti shari'aan teenya jechuudha. Diin Islaam nama afur yookaan dubartoota afur fuudhuudhaaf heeyyamtee turte. Kanaaf jechuudha fuudhullee ni dandeessi. Garuu haadha manaa manatti dhiistee fuuta malee waan isii hundaa'u gooteefi jechuudha. Akkasumatti haadha ilmaanii alatti baastee ganaa waan akkasii godhuu hin qabdu. Kanaaf gadda yookaan immoo inni ifitti rifachuu isaa waliin haalaallu isiniin jenna irra deebinee hordoftoota kabajamtoota arafeetuuf walumaa naa daawwannu waan bahartuu mana deebisuu dhiisi. Bakkaan isii tasgabbeessu bira qotee bakka namni tasgabbeessu hin jira amma. Uumaanii fi xiyyaa balleesse kana irratti jechuudha. Abbaan badiitii isaanumaa barbaada. Bahar ilillii fuudhee yoo namni biraa na duubaa kajuute biraankii ta'uu namni ni shakka. Kanaaf bahar waan akkanaa jechuun ofitti qaanfachuu yookaan immoo itti dhagahamuu danda'ee miira keessa galee waan akkanaa gaafa dubbatu hedduu takka namatti tolaa jechuudha. Bahar hedduu takka si galatoomfannaa deebitee namni tokko balleesseeraa ofitti balleesseeraa wanti kun waan hin ofii kiyyaa balleessee deebii itti dhagahamee bahar waan akkasii jechuun hedduu takka namatti tolaa jechuudha. Bareedaadha dansaadha baay'ee namatti tolaa jechuudha. Bahar ilmoo hayyuuti baga akkasitti kararraa deebite ganaallee wal dhabbii takkallee rabbii isinirra haa qabu isiniin jenna. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota yuutuuba chaanala arafeetuuf laayik sabskiraayib sheer godhuun nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Hamma viidiyoo biraa qabannee walitti deebinutti nagaan nu turaa isiniin jaala.